بتاتي إن أنا تبرين بتاتي إن إيه جرى يعني يجتي يا مدريكا جرى تام جرى هو يكونوا تام مدريكا يجتي يا مدريكا جراني نام جتين أكلنا رجعتي نامي كركارو لنديتني وكل مو نامني ماتي سي بيتا مجايو تنامي بيتا لقبا فيها قبيا رفت لقا لقتين بيتو قبيا رفتين جرتي أسفلني جوجا كم ساعة إيربورت تكدر بني كم ساعة بودا ليرو ديبولة جوجا إير باسي جوجا سدفاتي إيربورت إرجع كنافيو مجتي أما dubartii kana nan laalu waan ta'e wayin sini video fi kan shi fakkaata jechuudha. Video kana madhumaatti ilaala like illee godha. Guma baay'ee rakkisaadha yeroo ammaa kana cal jedhanii dallaalaadhaan yookaas immoo karaan tokko baqa karaan cal jedheemu achi si geesse si gatu jira. Isa nan laalu mucaa wayii biyya Saudi Arabia hojjettee baay'ee tokko hojjettee ammas lammata dhaqxee riyaadiin geesse riyaadirraa guyyaa sadii moo meeqa bultee amma achas deebite jechuudha. Waan ishee isinitti haasa'a durallee waan ishee mudate egaa haati kunis akkuma mucaa kanaatti ilaala ammallee biyyi maqaansaa eerpoortii keessatti gatamte maal jetti isheen kun iidayyuu dabarsee yeroon dhufu asuma jirti guyyaa meeqaffaadhaaf laal namni ishee fudhatu hin jiru wayi biiroon hin jiru zim jedhanii xob godhanii achuma buusaniitu gatanii deeman. Jara keenya mudannoo mucattii kanaa isinitti hima. Mucaan kun kanaan durayyuu Saudi Arabiyaa turte. Saudi Arabiyaa durallee Saudi Arabiyaa hojjettee dhufteetu waan ishee mudate jira. Ammas Saudi Arabiyaa deebitee deemtee Saudi Arabiyaa geessee riyaadiin geessee dipoortii taate. Saudi Arabiyaa geesseetu sanuu iddoo sanatti jechuudha. Iddoo sanatti kan isheen qabamte ashaaraa irratti maal irratti asitti darbite asitti akkamitti darbite achitti akkamitti deebite sinitti nima baasii baay'ee baastee meeshaa mana ishee keessaa gurgurtee isa kaan gurgurtee mucaa ishee baadiyyaatti warra isheetti gashitee abbaa manaa kofaana deemnaa itti innis hin deema isheenis hin deemu. Kanaafuu maal godhu qabure magaala jiraatu meeshaa qaban tokko gurguranii mana kiraayii waan ta'eef gurguranii daa'ima ishee immoo haadhatti kennite kaatee isheenis hin deemte innis hin deema. Innaa isheen asii piroosesii jalqabattee piroosesiin ishee xumuramee fi asii nagaadhumaan ashaaraas gootee ashaaraan ishees nagaadha jedhamee asii kaatee Saawudii sinii deemte. Saawudiitti maal taatire nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu. Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ko galata waaqaa ta'uu bakka jiraattan bagaarra keessanii maal taatire Saawudii erga geesse achittis jira mitiire waan tokko ashaaraan jira maaliin jira isheen iddoo sanannaa geessu ashaaraa irratti qabamte maaliif achi isheen baddeetudha kan isheen galte erga galte immoo ganaareef waggaa 3 waggaa 5 shan ture adamni ishee jechuudha. Kan isheerra kaa'ame waggaa 5dha. Isheen garuu 3tti deemte. Yaa isheen kana hunda hin beektu baay'ee asii yeroo ilaaltu ashaaraan sirriidha maaliidha jedhamteetu darbite. Garuu na achi geessumoo akkas taate. Achitti biiroo keessatti warra maalii keessatti darbuu hin dandeessu deemuu hin dandeessu ati Itoophiyaatti deebi'uu qabda. Ati adabbiin sirraa hin dhumne jedhamte. Innaa mucattiin jechuudha waan isin dhibu durallee jechuudha lafa bitatteetu lafichi mana waan ta'e qaba bitatteetu lafa ishee dhaabitan sun immoo namni inni abbaa lafaa inni waannaansaa jira kan isheetti gurguru immoo nama biraadha. Siniin galu dhugaa waaqa akkamtii isheen akka kassarte mucattiin kun jechuudha. Namni abbaan lafaa sun kan biraadha kan isheetti gurguru immoo kan biraadha. Otoo isheen achi jirtu akkanatti bitaniif. Booda gaafa isheen dhaqxee erga dhuftee dhaqxee iddoo sana irratti sirreessuuf waan tokko gochuudhaaf dhaqxu abbaan manaa waannaan dhufe maalidha eenyudha ati kun kan kooti jedhe. Iddoon kun kan kooti ani waan hundumaa qaba jedhe biteen jira jetteen. Namichi sun immoo kan kooti jedhe achi lolli ka'ee amma qulqullaa'utti jedhame gaddoo sana lolli kaanan haa qulqullaa'u jedhame. Achi yeroo qulqullaa'u namni suni nama isa sanarraa bitee ka'eetu
atoo waan hundumaa achi immoo xumurii nama isa kanatti gurgureera ishee kanatti gurgureera wal qabataadha wantichi. Mucaan kun akkatti kana fixattu dhabdee jaarsummaattis hin deebi'amee waan ta'ee bakka hin kassarte mucaan kun akka ta'ee haca barabbaramee jalaa kassarte. Aarii guddaa isheen qabdu immoo kanadha. Heeroo erga dhuftees heerumteetti. Erga dhuftee immoo waa'ee lafa kanaa immoo bu'aa turte. Heerumteettis. Innaa jireenyi waanuma tokko itti ulfaannaa mucattiin kun haala kanatti deebite jechuudha. Lama taanii deemnadhanii jaarsa wajjin. Innis hin deemaa innis hin deemaa itti. Amma waan qaban kana gurguranii laal innillee deemuudhaaf birrii kan dhiiraallee birrii baay'ee fixa. Waan qaban hunda gurguranii meeshaa gurguranii qabeenya isaanii hundumaa walirra naqanii isaafis isheedhaafis wacii hundumaa goggodhanii kaatee isheen xumurattee asii nagaadha jedhanii jette. Bakka maalidhaa jette isheen amma achi baddee galuu ishii malee adabbii ammi kun akka irra kaa'ame hin beektu. Silaa asitti maa mul'anniree jette. Garuu isaan kun beekama dabarsan. Isaan kun hojii isaanii hojjetachuuf jedhaniitu cal jedhanii ishee dabarsan. Warri iddoo sanaa immoo maal jedhu warri ashaaraa warri saawudii immoo akkamitti iddoo sanaa ejensiin sun yookaas immoo karaa biiroo isheen darbite suni akkamitti si dabarsanii. Ati informaashiniin kee hundumtuu kompiitara keessa galee onlaayinii rakkoo jirta. Paaspoortii keetii informaashinii kee hunda yoo gashanii onlaayinii rakkoo jirta. Waan ati gootee adabbiin sirra kaa'ames jira. Akkamumatti si dabarsanii si erganii. Kanaafuu waanuma tokko si gochuu hin dandeenyu kun seeradha. Ati deebitee Itoophiyaatti galuu qabda. Bakka maaliin baala yaara bifaan maal jedhan akkas ta'e uumaa si gochuu hin dandeenyu. Ma tokko si gochuu hin dandeenyu darbuu hin dandeessu. Firii viizaa hojjetattee deemte isheen sila. Isa booda mana tokkotti nagashanii natti cufanitti ani baay'ee rakkisee boo'ee maal jennaan achuma iddooma biiroo keessaa jechuudha. Achi booda gara isa itti aanutti si dabarsinaa jedhanii warri itti aanutti immoo yeroo dabarsan warri itti aanu immoo ndaamii karaa ittiin dhufte kanayyuu gaafachiisuu qabna akkamitti nama ashaaraan isaa mul'atu cal jedhanii akkanatti dabarsanii achas erganii gaafachuuyyuu qabna jedhanii macarrashaa irratti gara Itoophiyaatti na deebisanitti amma Finfinneen jira iddoo uffatallee tokkitti kan narra jiru kana bichaan qabaa. Bakka uffatallee asii fuudhee maaliifan deema jedheeni harka duwwaa koo deemee uffata kana meeqan uffadhee baay'ee rakkoo keessa jira. Birriin illee akkaawuntii korra kan haftellee mucaa kootiif jedheeni warra kootti dabarsee mucaan itti kennite miti birrii haftes maal goote bira keessa isaaniitti dabarsee amma baay'ee tokko rakkachaa jira baay'ee natti ulfaate. Kanaafuu amma isheen namoonni akkas gootan zim jettanii deddeebitanii of eeggadhaa jette adabbii keessan ilaalladhaa. Warri adabaan isinirra jiru warri baddanii galtanii qaraamaa maalii isa jedhan sana jechuudha. Na baay'ee tokko na azansiiste mucattiin waan biyya Arabaa kun ennaa yaadanii dhugaa waa qabu. Bakka baruma baran lifaatii bichaadha. Dadhabbii bichaadha humaa tokko namaa milkaa'u. Yoo dhufte biyya dhufte si rakkisa wanti isa. Yoo kanarra geera jette si waanuma tokko ol siin bahu. Dhugumadha bara. Amma laal heerumtee kaate deessee kaate ammas biyya Arabaa. Duras biyya Arabaa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Isheen immoo tumayyuu haftee achumatti illee haftee titee haa ta'u lama kisaara lama. Asii manni ishee hundumaa diigde qabeenya ishee meeshaa ishee hunduu hin jiru gurgurte. Ammallee biyya biraa ka'ee immoo akkuma kanaan immoo paaspoortii koo gashadhe biyya biraa immoo deema osoo hin jedhees immoo maallaqumayyuu hin qabu jette. Maallaquma ittiin indagana irra deebi'anii waan hundumsuu saayyuu haaraadhamteere. Prosesiinsaa kaffaltiinsaa meedikaalisaa kan maalisaa hunduu haara kaffalti miti ituma isa godheeyyuu maallaqa hin qabu. Jiru nama tokko guyyaan cillim jedhee akkanatti yeroo namatti dukkanaa jechuudha. Guyyaan kun ifamni cillim jedhee yeroo namatti dukkanaa. Dhugaa waaqa baay'ee tokko na gaddisiiste mucatti. Carraan akkasiis jira. Amma dubartii kana yeroo laalu jechuudha. Dubartii kana yeroo laalu wal natti fakkaatan